Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Dhiyaadhu obboleessa keenya gaafii deeffadhu. Anillee gaafii takkatti tana dhibdee itti jira san isin gaafachuu barbaada. Dhiyeeffadhu obboleessa kiyya. Alo. Si dhageenya, dhiyeeffadhu gaafii ta'e itti fufi. Gaafiin tiyya garuu waan namallee dhibaatillee dhabeeytanii afaan irraallee baafachutti haa ta'u, garuu furmaata isin bira argachuuf isin gaafadhe. Inshallah. Ani jaartii biyyatti dhiiseetiin biraa deeme, ani jaartii dhiisee biraa deeme naan obboleessummaan kiyyatti galeetiin lamuu ilma irraa argate jedhanii achiisin fuudhan natti himanii, ani ammoo biyya biraa jira. Amma nama kana akkamitti illee wajjin jiraachuun baay'ee natti ulfaataa, garuu ilmaan irraa qabaa, isallee akkam godhee wajjin jiraadhame, furmaata naaf haa himtanii. Hayyee. Jaarsi obboleessa inni dhagee Gaafiin jira. kiyya kanuma. Dhaggeeffadhu, kallattumaan ammuma dhaggeeffadhu inshallah. Sheekha, gaafiin gaafii ulfaattuudha. Gaafii mataa nama dhukkubsitu. Isin warra gartaa nama sadiitti waa haara'e jedha. Amma nama murtiitii fi mana qaadiitii fi warra fatwaa kana biratti wanni nu bira hin dhufne hin jirtu. Obboleessa waan atiin dhageenii si hima baatiin geenye intalti takka waan gaafatte. Abbaan mana sii biraa deemee biyya galee isiin alaa dalaydii, gurbaan maallaqa itti ergitee mana jaaree mana sii keessa jira, jaartiin ala jirti. Guyyaa tokko mataan na dhukkubaa, mataan na dhukkubaa, umma hoottu na shukkuumii jedhame haadha intalaa. Haadha jaartii isaatti hamtuu dalage. La hawla wala quwwata illa billah. Haadha gartee isiitti hamtuu dalage kana as garagallee wal'iyaadu billah. Subhanallah. Mee nama kanaa wajjiin akkamittiin ganaa jiraadhaa jette intalti tokko. Dubbii dhugaatii moo dhugaatii miti? Wanni kun waan ajjeechan nama geessu. Waan wal fixuun nama geessu. Si gala amma dubbiin? Dura obboleessa kiyyaaf wanni hin dhaamuuf, wanni kun waan haarayaa miti. Dura isiin tuni dhalaa isin qulqulleessan. Dhiiraas kophaan arrabsan. Isiin tuni barbaaduun mala. Gaafa qissaa Nabiyyallaa Yuusuf hin irraanfatin akkatti Zuleekaan barbaadde. Isuma tanaas isiin nagayaa akkanaas hin jiin. Inni manan galu akkamitti bira dhufee isiidhaa bakka inni jiru dhaqe moo akkamitti baduun dalaydee moo mana obboleessa kiyyaati wayiin godhaaf jee hulaa dhaqee dhadhawee hoodhaa jee geessuun ni danda'ama. Garuu wanni kuni fedhinnaa isii keessaa dhufte immoo fedhinnaa gurbaarraa dhufte waltahiin isaanii kana keessa baradhu. Talammeessaa jecha nabii keenyaan irraanfatin alayhi salaatu wassalaam, tokkoon keessan dhalatti ka kophaa laa yakhluwanna rajulun bimra'atin, dhalaa takkaa wajjin kophaan bahinaa. Gaafa hadiisa kana dhagayan sahaabaan, yaa rasuulallahi, yaa rasuulallah, alhamu malhamu jedhanii ilaala. Alhamu firri gurbaa firri intalaa ham obboleessa jaarsaati. Akkuma amma inni jiru kana. Obboleessi jaartii isaan jirra yoo mana sii dhaqee hoo jennaan duuti du'aa oli sanii jee duuba. Allahu akbar. Inni kun dumaashii bara. Dumaashiin kuni jaarsa lafa jiru jaahiza. Jaarsa yoo inni kun du'e fuudhuu danda'u. Qaadhimaa ol kaayamee jiru akkaawuntii jechuudha. Kanaaf jecha irra hedduun namaa bakka tana keessatti dhiirtinis jaartii obboleettii jaartii isaa lagachuu dhabuun, jaartiinis obboleessa jaarsaa lagachuu dhabuun kasaaraa gurguddoo mana keessatti wanni fide tana. Ahkaamni shari'aa wani dhorkuuf akka rahimni waliin murre, akka idduu isaaniitti ajjechaan hin dhufu. Gurbaan alaa dhufus mana obboleessaa obboleessa kabajee jaartii isaa kabajee deemu. Isaan jirre mana isaan dhufi. Isiilleen hoggaa obboleessi gurbaa dhufu hulaarraan banin, isaafillee kabaja jiruuf kabaja. Kanaaf jecha ammoo hukmi shari'aatti arra silaa jaartiin teetii fi gurbaan saniis ajjeecha, boolla qotanii mormaa gad awwaalanii dhagaan ajjeesu hukmi shari'aati. Hukmiin akkas gootuus hin jiru. Taakka. Ta lammeessaadha. Arra yoo ka'ee biyyatti galees obboleessa isaa kanaa fi isa jidduu waatu dhufa. Namni lubbuu fi kana cancalatti kaayanii yooniin jaartiin tiyatun tawbaa qulqullii tawbattee karaa rabbii deebite irraa hafuu hin danda'u. Isii malee dhalaan dhalaa natti hin fakkaatu. Warra kana jiru jiraa bara. Isii dhabuu hin danda'u. Hajuu jira. Katakkaa jaartii jijjiirratee hin arginu. Yoo irraan hafuu hin danda'u jee intalti yoo ni toobatte toobaa isii booda wajji jiraachuu danda'a. Garuu intalti waan kana arra dalayte jiruu tiyyaaf natti hin tolu jechuu yoo yaadu ta'e irra fiinxeen intala gadhiisu. Intala gadhiisee obboleessa isaatiifis mirga kennee harki isaalleen isan badin eega nama akkanaa ta'e duraanii namni walitti laaqqachuu kanaan dachii balleeyse wanni kanaa akka itti hin deebine dhaganaatiif gorsarraa haa fudhatu. جزاكم الله خير الجزاء. حياكم الله شيخ ربين أمري تكلسني على في إن شاء الله. السلام يا دبل سخينيا قافي تديفتو. السلام عليكم. أستاذ gaaffii qaba. Gaaffii obboleettii takka duraan haa namaa qabdi turte. Sanii namtichi saniin wal lolanii beektanii. Sababii saniif eegasaa wal lolanii yeroo dheeraatti turanii. Egas namni biraa isii jaalate jechuudha. Hayyee. Isiin dura. Namni isii jaalate sana immoo deebi'ee intala sana akka fuudhu na gaafate beektanii. Hayyee. Gaaffii biyya dhaga'amaa jiran fakkaate. Ee dhageema jirte. Kanaaf intalli sun haa namaa qabdi ammallee abbichilleen hin hiine. Waa'ee kanaa kana na gaafachuu shari'aan siif hayyamuu hin jeeni. Kanuma intalti osoo nullee hin gaafatin osoo nuti namtichaa sanillee irraan hiikin ifuma qaajessarraa hiikee deebisee namticha kana ifumaan heerumti. Akkamii wanni kun osoo nu abbaan jiru osoo annis obboleessaa jirru wanti kun akkamii waan jenne kaan asii kun halaal taha. Qaadiinis firraa kun qaadichi firraa kun akkamii ni bakka waan jiru inshallah. Isiin tun obboleettii teetii akkas jedhu isheen dhaga'ee jira. Kallattiin dhaggeeffadhu sheeticha sheenii keenya amma deebisuu deema dhaggeeffadhu akkasumatti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fudhaa sheekha gaafii. Alaikum salaam warahmatullahi. Ta duraati obboleessi keenya dogongora obboleettii isaatti yaadda'uudhaaf isa Rabbi isarraa jaalatu. Amiin amiin. Garuu dogongora girte inni qabu obboleettiin isaa takka yoo kaate dhugumaan obboleettii hogga jennu irra hedduun namaa dogongora hedduu qaba bara. Intaluma wajjin guddatan, ta wajjin qaran, ta gosaa ilma adee intala shanyii gosa lammii intala jilbaa faadha obboleettii. Obboleettiin intala haadhaa fi abbaati. Eega isiin san taate maaltu isa dhoorke isii tana quba qabaachuu odoo intalti tuni haala jaarsaa wajjin jirtu yoo dhibamtes wajjin dhaabbachuu yoo gurbaan miidhes furmaata wajjin godhuu hanga danda'u irratti mirga bultii irratti eegee yoo isiin bultiin cinqii rakkina ta'e intala tana furmaata isin barbaadu karaa qaadiiti. Eega qulqulluu ittiin boodatti intalti kabiraa heerumuudhaaf mirga qaba. Odoo namtichi duraan hiikin intalti takka heerumuu hin dandeessu. Tanaaf jecha amma silaa qadiyyaan Bareeda deemu jira sheekh bareeda deemu jira abshira. Qaccaluma deemu jira lissirruma deemu jira. Tamaam. Naam. Namni biraa dhufee na gaafatee jira. Akkaan sa'utti intalti tun hiikamtee jirtu. Hiikamtee jirtu obboleettuma isaati. Dhugaa. Naa galee deemtee garuu rakkinni guddaan maali? Namni zamana kana bar doolaaruma 100 doolaara 50 ergeeti qaadii tokko waraqaa naa kennii jettiin. Kuni baaxili. Shartiin faskiidhaa namtichi gartee isii kuni qadiyyaan siidhaa beekamu mangistii biratti. Laal kissii godhanii takka abbaan sii ragaa shuhuuda dhiheessee intalti tuni bakka jirtu yoo alallee jiraatte irra Ameerikaa irra fakkeenyaaf ambaasii Itoophiyaa dhaqxeeti. Si galee ambaasii Itoophiyaa dhaqxee ragaa fudhattee jaarsi kiyya akkas godhee akkas godhee akkas godhee na rakkee abbaa kiyya wakkaladhee gurbaan san yooma inni fakkeenyaaf biyya jiraate gurbaa san akka gartee nikaa karaa qaadiin narraa hiiku isa wakkaladhe jettee ergiti. Abbaan jiraatu adeerri jiraatu obboleessi jiraatu. Akkanuma lafaa haatee yoonii fi faskii fudhatte. Faskii fudhachuun tun faskii baatili. Lammeessaa irra hedduun dhalaa faskii fudhatteeti arruma heerumti. Laal zinaa lammeessaadha. Odoo iddaan lakkaawwanneen duratti. Tunis kasaaraa gurguddoo. Kanaaf jecha. Dubbiin amma inni gartee silaa haasa'u kuni isiin inni namatti haasa'urra odoo isiin gaafattee maal akkamitti sihiike akkamitti akkas taate jechuun isiirraa tolti. Dubbii tuni karaa mashaayikaa dhihaattee yoo Ameerikaa jiraattees ulamaa'ii bira dhayxee odoo tarjumaanaa fi obbole karaa maqaa obboleessaatiin hin ta'e ifuma haa himattu rakkoo sana. Jala hafti qulqullii Rabbi sodaati. Amma inni waan isa gaafannu deebisuu hin danda'u waan isiirraa yoo gaafannu. Rakkina kanaaf isii tana fuudhee bakka yoo immoo isiin biyya Arabaa jiraatte as keessa jiraattu Riyaad keessa jiraattu Jidda jiraattu Madiinaa jiraattu bakka cufan namaa jira ulamaa iteenyaa jira achitti dhihaattee rakkoo si haa ibsitu. Hayyakumullah. Gaafii ta'e dhiyeeffadhu. Ayya inshallah. Dura dursa sheeka salaama gaafachuu barbaada inshallah. Tafaddali ayyee. Sheeka assalaamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaa sheeka keenya. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hedduu isin jaalannaa isin dhuguma doktora keenyaa Rabbi umrii keessan isin haa dheeressu inshallah. Rabbiin isaa ibsa na jaalatte Rabbi si haa jaalatu. Amiin amiin inshallah. Gaaffiin kiyya waa'ee uzrii dhiigaa laguu kana ji'aa jechuun. Yeroo hundaayyuu guyyaa 5tti dhiqadhaa amma mootu yeroo hundaayyuu guyyaa 5tti dhiqadhaa amma eega dhiqadhee geessee guyyaa tokko tare moo guyyaa 6ffaatti waan xiqqoo wayii ofirratti argee ergasii deebi'eetumaan dhiqadhee salaatee amma moo sooma qaba ture. Sooma sanii sooma moo akkamitti haalama jechuu barbaade. Tafaddal sheekhna. Ta duraati obboleettii teenya walumaanuu warra gartee Rabbiin kheyrii irraa jaalatee jaalala isaa jala oolfatu Rabbiin nu haa godhu hin jaani. Ta lammeeysaati shamarran keenya cufaahuu wanniin dhaamsa dhaamuuf wanniin dhaamsa dhamuuf warreen xurii laguu rakkina himatan. Xuriin laguudhaa waan intalti muslimaa akkaan itti yaaddee barachuu qabdu. Akkuma san isinii miti Abdul Fattaahillee namni warra if jalaa qabulleen ifi warra isaatii wajjiin heera waan sanii barachuun isarratti dirqama. Tanaaf jecha ta duraati intalti dhalaa takka heeydiin itti dhufuun dhibbarraa harki 85 yookiin 90 baatitti guyyaa 23 xaharaan teessi. Warri 23 torbaan tokko heeydiiti jechuudha. Warri immoo kaan warra guyyaa 6ti. Xahararraa guyyaa meeqa teessi? Guyyaa 24. Guyyaa 24 jahan hafe suni haydiiti. 6 fi 4 yoo walirra fidde 30. 7 fi 3 walirra fiddu 30. Kana waan ta'eef intalti dhalaa takka dura wanni akeekkachuu qabdu xuriin laguu tiyya guyyaa meeqaa guyyaa 3 moo 4 moo 5 jetta. Aadaa kana jabeeffachuu qabdi. Takka ta lammeessaa dhiigni heydii dhiiga biraa wajjin wal dhaba dhiiga itittuu kan shurufkaa qabu kan yoo saafa bishaan naqxee gubbaa teesse gabbu hin faca'u furdina isaarra. Ammaas inni gubata. Dhiiga isii kana gartee akeekkachuun isii irratti dirqama. Maaliif dhiiga biraatiin akka walitti akka addaan barattu. Gaafa dhiigni siidhaa kuni furdaan kun irraa cite boodaan wasakaa dhufa booruu. Booruu boodaan xaliilaa dhufa. Intalti har'a qulqullooyte jechuudha. Jaarsaafis tolte, soommanaafis, salaataafis, waa hundaafuu Qur'aanaafis. Qur'aanallee wal fuudhuudhaaf. Gaafa kana maal gootiree har'a xaarattee kaateetiif salaata salaatee soommana soommanti. Guyyaa har'a ooltee dhiinummaan qulqulliin akkasitti dhufa deebi'ee. Gaafa qilqilaan odoo furiinsi furuunsaaf daqiiqaa 5illee hafe yoonii fi dhiigni dhiiga qulqullii heeydii san ta'e soommanni sii badi. Yoo xurii hammoo dhiiga laaqqii qabu ta'e saniif soommanni hin badu. Maaliif akka hadiisa Ummu Atiyyaan jettetti Rabbi sirraa jaalatu nuti jette zamana Rabbi zamana Nabii keessatti alayhi salaatu wassalaam laa na'uddu al-kudrata wal-sufra min al-aydi. Dhiiga booruu fi laaqama akka biicaa jedhan kanatti halaaqamu kuni heeyditti hin lakkaa'amu jette. Kana waan ta'eef xuriin heeydiiraan cabdu. Ammoo wanni beekuu qabdu warri guyyaa 5tiis, 4tiis, 16tiis dhiigni heeydiidhaa guyyaa 15 deema. Laal. Har'a salaattee soommantee guyyaa 2 hoggoo wanta ni dhufa ammaas. Isuma sanii beeku. Ammaas ni teessi guyyaa 2. Inni eeyti. Ni xaaratti. Ammaas bultee itti deebi'a. Inni kun akkasii bifarraa jijjiirratee yoo dhufe guyyaa 15 booda heedi jetteen kennituuf maqaa. Wulii istihaadaa jedhanii dhiiga illaati. Sun dhiiga illaati. Hamma guyyaa 15tti takkarra hamma guyyaa 15tti dhiiga kana akeekkachuudha qabdi jechuudha. Kanaaf bakka tana addaan haa akeekkatani. Ammoo wanni dhaamuuf wanni kanatti xurii laguu takkaa'u heedii tana kana maraachuu lilmee jechuu kiniina ilmoo akkam fuune jedhanii fudhatan kana. Kanaaf rakkoo guddaarra fidee jira. Ilmoo rabbiin razzaquuf jecha if rakkoof dhukkuba firran fidinaa anan galumaan himaaf. حياكم الله جزاكم الله خير الجزاء. التليفون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkan gaafii wayii qaba. Hayyee, gaafadhu. Haadha mana kiyyaatiin karaa baharaa kana fuudhee biyyarraa fudhadhee fidadhe Suudii. Walumaan deemtan? Walumaan dhuftanii? Walumaan hin dhufe. Hayyee. Yeroo as dhufetti ani makkaan dalagaa harama keessa dalagaa. Ishiin ammoo ani obboleessa wayii Riyaadii qaba, Riyaadiin deemaa naan jette. Ani jaartiitiin yoo taate na biraa Riyaadiin hin deeminii jeen. Hayyee. Kanarratti kalaas na diddeetiin walillee lollollee kalaas dhiisee haa deemtu jee firraa gad dhiisee jechuudha, kara Riyaad deemtee jirti. Hayyee. Ishiin tun Riyaad koottu naan jette. Ani ammoo Riyaadiin hin deemu, dalagallee waan asii qabuuf asiin taa'aa, yoo jaartiitii taate na bira koottu, yoo ammoo Riyaadiin malee hin dhufu jette taate kalaas an gara kiyyaan barbaaduun jeen. Hayyee. Kanarratti akkam akka shari'aatti rakkina qaba? خلاص sheeni gaafii ta'e fudhatee jira doktoriini, tafaddalu. Na hiiki naan jetti, yoo Riyaadiin na bira dhufu baattu na hiiki naan jetti. Hayyee, fudhaa sheekha. Obboleessi keenya waan gaarii gaafate, garuu dayyuusa taheeti.